Yaada gabaabaa qaba akka fudhatu qofaaf. Ka har'a fudhachuu dhabe ammoo gaafa tokko yaada kiyya kana 100% akka fudhatu hin beeka. Sababni waan dhufuuf. Duraan dhiirri tokko hojii dubartii takka kadhachuu barbaadu fuula isii ilaala. Keessattuu nama birrii qabu taanaan bareeda malee hin barbaadu. Bareeda malee hin barbaadu. Kun ammoo ta firaa barbaada, ta gosa isaa barbaada. Waa kaza isteeppii masaniin deema. Laakiin amma hatta dubartiinuu bareeduma ofii akka duraanii sanitti bareeduma fuulaa irratti tenshinii kennaa hin jirtu. Tenshiniin isiin kennitu duuba jira. Akka waan fuulli kun asii dhaqee duuba dhaqee tenshiniin isii duuba ta'ee jira. Yaani mee yoo ka xiinxallitee agartu ta'e suuraa wayita kaatu dubartiin duuba kana kaate yookaan asumaa gadi kaate akka waan dhiirri fedhiin isaa fi yaani dhiirri amma filannoon isaa wayita dubartii takka fuudhu asii gadi ta'ee fuula ajaa'ibti hin qabne kuni naa hin galle. Hatta inta viidiyoo waraabdullee asii gadi waraabdi. Hatta uffata yaani wayita uffata iyyuu godhatan uffata ofitti maxxantu godhattee yaani bakka yaani akka waan dhiirri sammuu isaa keessaa fuula laaluu dhiisee duuba laaluu ta'e. Bas akka amantiititti yoo deemu taate dubartiin takka akka kadhatamtuuf waan afuriitiif akka rasuulli jedhanitti limaalihaa, lijamaalihaa, lihasabihaa, lidiinihaa fadfar bidaati diini taribat yadaa. Duniyaa isiitii fi bareeduma isiitii fi gosa isiitii fi nasaba isii gosa isii jechuudha. Yookaan yookaan ta diinaa qabduuf laakiin irra caaltuun ta diinaa qabduudha. Ta diinaa qabdu tun yaani ta amantii ofii jabeeffattu, ta saala qabdu, ta hayaa qabdu, ta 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 wantoota hedduutu jira. فاظفر بذات الدين يعني فاظفر بذات الدين تدين qabdu san filadhuu jedhan rasuulli sadan jalqabaa caalaa ta diinaa qabduudha. Biyya keenyatti illee yookaan ta duniyaa qabduuf jedhee fuudhaa bareedumallee hin laalaa gosa isiitiif illee hin laala ka diinaaf illee fuudhu ima laala kun waanuma jiru. Laakiin ilaalchi bareedumaa amma waan jijjiirame na fakkaata maaliif hin beeku beekullee hin barbaadu li'annuu kuni gara qileen oofaa jira. Yoo bareedumni dubartii duuba qofa akka ta'u taate duuba wati jedhu sinii galasaa dubartiin xiqqoo ishii duuba kanaan guddannaan khalaas isii malee nammoo hin jiru itti fakkaata. Kun ammoo dogongora ilaalcha dogongoraati. Mee atummaanuu of ilaali mee yeroo muraasaaf warri qullaa baatan kunneen qullaa ta'atii ba'a san booda shaffanadhaatii ba'a mee namni wayita kam irra isin jaalataa wayita kam irra nama hawattanii isinuu of ilaaluu hin dandeetta ani gorsuuf illee hin dhufne yaada bahuudhaaf dhufe nagaatti.